Kabajamoo Sheek Zaakir, dura taa'aa gumii dhimma Islaamaa magaalaa Sabbataatiif, akkasuma keessummoota isaan waliin jiran hunduu, kabajamtoota hirmaattota Ciida Adhaatiif yookaan Arafa'aa, hunda dura baga Rabbiin Ciida baraka'aa ka sa'aadaa ka milki'ii ka bara kanaa bara 1442 Muslimtoota bayaaseensaa wajjin gammachuun baga isinin gahe, baga nuun gahe jechuu barbaada. Allahu Akbar. Warra baranaatiif ka bara hegerii Rabbi nu haa taasisu. Inshaa Allahu ta'aalaa kaayyoon har'a walitti baaneef kaayyoo gabaabaadhaa dheeraadha. Isa haasa'aan fixuu osoo hin taane kallattimaan gara hujiitan itti deemna. Salaannee gara udhiyyaa qal'utitti deemna malee qaayni biraa as keessatti hin jiraatu. Egaa ergaan gabaabduun ani qabu yoo jiraate, Rabbi fadlii isaatiin qaddaree laaffisee isinii waliin bara kana ciida kana akka dabarsu na taasise. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Inshaa Allahu ta'aalaa akkuma carraa tahee majlifni Oromiyaadhaa magaalaa Sabbataa jiddu galeessa istaadiyeemitti akka salaannuuf karoora baafanneen isin waliin argamuu dandeennee jirra. Kanaaf ergaan gabaabdun nuti qabnu maali inni? Hunda dura Muslima Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Muslima godhee wayta uume dirqama adda addaa isarra kaahe. San keessaa arkaanni Islaamummaa shan, shanan san keessaa takka ta ar'a keessa jirru kana nuti waggaa baay'ee yoo tana eessa jirra woo jettan, Ka'baa jala, harama Ka'baa jala jirra sa'a akkanaa tana nuti sana hundaa'u. Nu qofa osoo hin taane obboleeyyan keenna ka Muslimaa ka bayaaseensaa bara kanaa fi bara tarellee Ka'baa sanirraa harramfamanii akkuma keenna kana dirree gubbatti salaataa jiru. Musiibaa tana Rabbi nurraa haa deebisu. Warra bara itti aanu immoo waggaa achi dhaabatu Rabbi nu haa taasisun je'a. Kanaafuyyuu obboleeyyan kiyya, kuni maal ajaja? Guyyaa har'aa kana bakka takkatti bahuun tokkummaa Islaamummaa mirkaneessa. Bayaaseensaa Arafaan kalee dhaabbate. Bayaaseensaa Muslimni guyyaa kalee qofa achi dhaabbata. Har'an dhaabbatu, kaleen dhaabbatu. Maal hima? Muslimni tokko, tokko, tokko kan jedhu ergaa of keessaa qaba. Muslimni tokko yoggaa jedhu Muslima tokkummaadhaan hubachuu fi ilaaluu fi itti amanuun dirqama Muslimaati. Muslimni qoodan qeebalu sadarkaa kamittuu warra Muslima qoodu duniyaa fi aakhiraatti illee Rabbi isaan qixaaxurraa of duuban deebi'u. Tokkummaa Muslimaa jabeessinee maqaa Rabbi nu yaame qofaayin akka yaamamnu. Rabbi maal ji'ee nu yaame? Huwa sammaakumul muslimiin. Muslimni tokko je'ee Rabbi nu yaame. Maqaan keenna hoo maali inni? Maqaa addan qabnu. Wanni suufii jedhamu wayiitu hin jiru, wanni salafii jedhamu wayiitu hin jiru. Islaama maqaan keenna. Maqaa Islaamummaa kana qabannee waan Rabbi nu ajaje raawwatuun ala, Nabiyyii Muhammad sallallahu alaihi wasallam hordofuun ala karaa biraa hin qabnu. Yoo daldala dharaatiif maqaa adda addaa baafanne malee, yoo warri bita gitta'aa nurratti raawwatu maqaa adda addaa, taargaa adda addaa nuu kenne taate malee, san gonkumaa hin fudhannu, Muslimni illee hin fudhatu. Kana hubachuutu isin irra jiraata. Allahu Akbar. Kanaaf jecha sadarkaa kamittuu insha Allahu Muslimni tokkummaadhaan itti fufuu qaba. Gara biraatiin mootummaa teenna kana keessatti bara dabre kana filmaata kana hin dabarramoo hin dabarru jechuu sakraa Rabbi keessaa nu baase. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Akka diinni keenna eege osoo hin tahin Rabbiin biyya teenna nagaha dura ka isaan nu mirkaneessuudhaan nagahaan filmaata tarre. Kunoo har'a gammachuudhaan nagahan jiraanna. Kanallee shukriin Rabbii keennatti haa jiraatu. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Alhamdulillah. Kanaaf nageenni barbaachisaadha obboleessa keenya, obboleeyyan keenya. Waan hunda dura nagaa. Nageenni yoo jiraate akkana walin baanee waliin dhaabbannaa. Yoo nageenni hin jiraanne immoo rakkoo mana keenya keessattuu jiraachuu dhabuutu nutti mul'ata waan ta'eef nagaa keenya haa kabajnu jecha. Egaa ifatti beekamuu kan jiraatu haqa qabna nu akka Itoophiyaatitti, haqa qabna nu akka Oromiyaatitti. Haqa keenya dabarsinee yoomillee kennuu hin dandahamu. Rasuulli sallallahu alayhi wa sallam "Man maata duuna maalihi fahuwa shahiidun" jedhan. Mana keetirratti, haqa keetirratti, qabeenya keetirratti jiraachuun diiduu irratti du'uun mirga keeti, beekuu qabda ati kana. Qabeenya ofii dabarsanii kennuun gonkuma hin jiraatu. Akka muslimaatitti wanni na gaddisiisu yoo jiraate, kitaabas qaraanes agarres jirra, ulamaatonni biyya Arabaa qabeenya keenya laga Rabbi nuuf uume walitti fayyadamna jechuu dhiisanii, yoo Itiyoophiyaan laga Abbaayaa ka tuyxu taate dhiiga jiga, dhiigni isaanii halaala jedhanii wayita fatwaa godhan, waan haqarraa fagaate tahuu asumaan beekuun isaanirra jiraata. Galata isaanii malee layni keenna guutamee itti gammadaa jirra. Itiyoophiyaan gammadaa jirti. Baga gammaddan, baga gammanne jechuu barbaada. Inni biraa, mootummaan biyya alaa harka keessa naqattee, keessattuu Amrikaa fi Awurooppaan illee diinii keennallee balleessaa warra ture ifaa fi ifatti beekuun barbaachisaadha. Maqaa adda addaa nuu kennanii, taargaa adda addaa nutti laxxafanii, karaa diinatiin addaan nu qoodaa, gita bittaa jalatti nu gabroomsaa warri turan, qabeenya keenya keessas harka naquudhaaf bifa adda addaatiin nu qoodaa nurratti duulchisaa ka lolan, galanni Rabbi haa gahu, amma harka ofii nurraa dachaafatanii Afrikaan mataa ofiitiif mataa ofii akka bulchitu, akka ofii mataa ofii furmaata ofii kaawwattu jedhanii nurraa deebi'uun kunillee humna Rabbiitti nurraa deebise malee namaa miti. Shukuriin Rabbii kennatti haa jiraatu jechuun barbaada. Dhumarratti, obboleeyyan keenna, keessumaanuu jiraattota muslimaa magaalaa Sabbataa, Rabbiif jecha wal jaalanna, Rabbiif jecha isin jaaladha. Guyyaan har'aa guyyaa hafu'iiti. Afoonaa lillaahi walii haa jennu. ይመስለኛል ይሄ ቋንቋዬ ለተለያዩ ሰዎች እንዳልገባ እረዳለሁኝ። የተረዱት ሰዎች አላሁ አክበር እያሉ ነው። ያልተረዱት ደግሞ ዝምታን መርጠዋልና ስላልገባቸው ይቅርታ አድርጉልኝ። ደግሜ ሁሉንም ለመብራራት ከገባሁኝ ዳመናም እየመጣው ነውና ይረዝምባችኋል። እኔ ዛሬ የያዝኩት ኹጥባም በጣም አጠር ያለች ነች። አንደኛና ሁለተኛ ኹጥባም 5 ደቂቃ የማትጨርስ ኹጥባ ነው ይዤላችሁ የመጣሁኝ። መምጣቴ ምን ይመስላችኋል ወንድሞቼ? ተቀብላችሁኛል? እስከ አንዴ እጃችሁንም ፈልጋለሁ። እሺ፣ እንደ ኦሮሚያ እኮ እናንተም መርጠን እንዳንደ አላህ ይምረጣችሁና ኦሮሚያ ሰፊ ናት፣ ከተማውም ሰፊ ናት፣ ህዝቡም ሰፊ ነው። ያለፈው ዒድ አዳማ ነበርኩኝ፣ አይታችኋልና አዳማ የኢትዮጵያ ሁለተኛ ከተማ ናት፣ ወይንም የኦሮሚያ ሁለተኛ ከተማ ናትና የዚህ 10 እጥፍ ይሆናል ሰው። ግን ይሄንን ዒድ ኦሮሚያ እስልምና ጉዳዮች እናንተን መርጦ እንደ ማዕከላዊነት እዚህ መስገድ አለብን ብለን ወደዚህ መምጣታችን ደስ ብለዋቸዋል መሰለኝ። ስለዚህ ግብዣ ፈልግባችኋለሁ። የምትጋብዙኝ አንድነትን ነው። የምትጋብዙኝ፣ የምትሸልሙኝ ምኑን ነው? አንድነት። አንለያይም። በአንድነት ጀነት እንገባለን። የተለጠፈንን ታርጋዎች አንቀበልም። መስጂዶቻችን አይከፋፈልም። ዲናችን አይከፋፈልም። እኛ ዛሬም አንድ ነን፣ ለወደፊትም አንድ ነን። አንድነት በፍቅራችን ይቀጥላል። ምናልባት ሰው ልጅ ነንና ያው ምንም ተባብለናል። እኔም ለአንድ የሆነ ነገር ብያቸዋለሁ፣ እናንተም የሆነ ነገር ብላችሁኛልና ከራሳችን ከእርስ በራሳችን ጀምረን ዛሬ የዓፍታ ቀን ነው። አላህ የምታረቀንና ሁላችንም ወደ አላህ ከተመለስን ጀነት የምንገባበትና አትቅ የምናገኝበት ቀን ስለሆነ ሁላችንም በያለንበት ዓፈውና ሊላህ እንባባል። ዓፈውና ሊላህ የፈለጋችሁም ብትሉኝ እኔ ለአላህ ብዬ አፍ ብያችኋለሁ። እናንተሳ ዓፈውና ሊላህ ያለፈ አመድ አድርገናልና የሚቀጥለው በአንድነት እንቀጥላለን። አንድነታችን የሚሰርቁትን አካሎች አጋ ብለን ቀረብ ብለን እንመክራቸዋለን። አንቆጣቸውም እኮ እንመክራቸዋለን። እንቀራረብ፣ እንዋሃድ እንላቸዋለንና በቁርአንና በሐዲስ እንመልሳቸዋለን። ምን መስላችኋል? እምመራን ቁርአንና ሐዲስ ነውና በዛ እንተዳደራለን። ብዙ አላበዛባችሁም። የተከበሩ ካንቲባን በመካከላችን ይገኛሉ። በዚችው ላሳጥርና የቀራውን ኢንሻአላሁ ሌላ ጊዜ በሰፊ ለዳዕዋ የምንመላለስበት ይሆናል። ወሰላሙ አለይኩም ወረሕመቱላሂ ወበረካቱ። Allahu Akbar. Allahu Akbar. Obbo Birhaanuu nuu simadhaa. Allahu Akbar. Allahu Akbar. ያው እንግዲህ በችኮላ ምክንያት ዝናብም እናንተንም እያየሁኝ መጀመሪያ ማለት የሚገባኝን አንድ ነገር የረሳሁትን ላስታውስና የሰበታ ከተማ ሙስሊሞች እንዲሁም የሰበታ ከተማ እስልምና ጉዳዮች እንዲሁም የሰበታ ከተማ የመንግስት ማስተዳደሮች ላቅ ያለ ምስጋና በኦሮሚያ እስልምና ጉዳዮች ስም ለማቅረብ ወዳለሁ።